Egaa amma ka jirru aan adda galuufti ijoo ganda tullu qixxee keessa hojii amma hojjennu kun gaagura ce'umsati obbo Baqqalaa Baayisaa biratti hojjennee kan isin agarsiisnu. Qonnaan bulaan kun qonnaan bulaa adda duree ganda keenyati. Hojii kanaan dura hojjetamaa tureef hojii saayinsii beelladaatiin hojii baay'ee kan hojjetanii isa keessaa akka fakkeenyatitti hojii tokko hojjetanii kan nu agarsiisa. Akkam ooltan abbaa addunne? Akkam jirtan? Nagaa jirtani? Jirtu? Akkam jirtan? Maal hojjechaa jirtani? Gaagura ce'umsaa hojjettani? Amma gaagura kan hojjettan kun gaagurri isaa faayidaan garaagarummaa ka gaagura sadeen irraa ka ammayyaatiif ka aadaa irra jiru mee nu ibsa? Gaagurri ce'umsaa kun bu'aan inni qabu, bu'aan isaa wanna nama gammachiisu. Tokkoffaa gaagura aadaatirra kiiloo gagaa wajjin kiiloo shangizii argamu kuni kiiloo 10 kiiloo 7 kan gagaa hin qabne qulqulluutu argama. Kanaaf immoo baroomsa irratti uummatoonni dafis bu'aa gaarii waan argamsiisuuf akka immoo barataa misoomni qonnaa dubarsiisa irraa wanti kun bu'aa gaarii argatu itti fayyadamaaf kanaaf wanti hojjetii hojii isaa itti seenneef amma immoo kana qulqullinaan kanarratti gizee hojjenne fireemii isaa kanarra kan immoo ittiin hojjennu kanarraa qulqullina waan qabuuf wanta gaarii waan ta'e bu'aa gaarii waan agarsiisuuf kanaaf. Jechaadhaaf waan nama gammachiisuuf kanaaf kan hojjetu barbaannetti. Gaagura ce'umsaa kana hojjechuudhaaf maal maaltu barbaachisa? Tokko magaazii, lama mismaara kan nu barbaachisu saantii 4 fi saantii 5 kun. Kan lammataa kuni madooshaa ittiin rukun. Shanaffaa qottoo ittiin xaramnu qottoo maxarabaa jedhama kuni kan ittiin xaramnu bakka muka hoggaanu jala eenyu jira. Kuni qorqoorroo gubbaa irratti akka roobni hin tuqne irra gubbaa irra goonee irratti rukunnee as jala fireemiin galee as jala fireemii galaa asinis fireemii galaa qadaada isaati jechuudha. Kuni fireemiidha. Fireemii isaati. Gagaan as keessa taa'a. Kun akkanatti gizee daldalamu kenniin as keessatti buustii asitti bixxillee as keessa daraddartee lafa godha. Kuni saantii 3. Qomatiin isaa immoo saantii 35. Kana 20 tugaa firee muraan kun 20 tugaa. Gonni irratti addaan murree kan mitirii tokko tokko murree gonni rukunnu jechuudha. Kuni fireemii immoo garaa keessatti kana irra daraddarru jechuudha kanarra taa'a. Garaa keessatti fireemii rukunnu. Gamaaf gamanatti gama tokko rukutama gama tokko rukutama. Kuni kan akkana kan gonni ganamaati gamanatti murru lama nu barbaachisa. Kana kan murruuf lama lama gamaa gamanaan murru. Magaaziin tunillee qarshii dadhabduu taate kanaaf kanaafan garagattee na jalaa dadhabduu taate. Egaa gaama kan nutti agarsiistan keessa xaawulaan kun seentimeetira garaan isaa 30 kuunis 30 qubatiin meetira tokko tokko jettanii nutti himtanii ka garaa keessaa kun 20. Ammaan achi akkamitti mee walitti fiddanii hojjettan? Kuni gonni 30 duratti hin jenne sun kana gonni gartokkooti. Kun immoo miila jala 20 kan duratti jenne sana. Kun immoo gonni garanaati. Akkanatti rukunna jechuudha. Qabichi nuggee. Kun akkanatti rukutama. Akkanatti rukutamee. Mataa kanaanis kuni akkanatti rukutame. Kuni mitirii akkanatti
kuni mitirii afurtama saantii afurtama jechuudha. Jidduun kun keech afurtama akkanatti lakkaanee asirratti hanasirru kunu godhaa. Kun jidduu kana keessas akkanatti akka inni afurtama galu mataraa akkanatti goonet asiinis akka afurtama ta'uu arragaagadhe. Kana amma immoo asitti saantii afurtama kana ta'uuf kana asitti rukuta jechuudha. Amma gara kana asitti rukutadha. Kuni akkanatti rukuta kunu. Kana rukuta. Kunis saantii afurtama akka ta'u afurtama. Kuni akka jabaatufan akka inni addaan fiine sirriitti akka jabaatufan asitti rukuta. Kanaafan rukuta. Amma kana akka irribaa garana murraa akka nutti toluuf akkan ol garagachine akkanatti murra kunu. Kana wanni irraa murru akka inni muka kana dheeratte kana irraa murru. Kan nagasaa kanammee bakkanatti immoo akka duratti sa'itti rukunnaa kun asitti rukutamaa. Kana akka asitti rukunna jechuudha. Kana wanta asitti rukunnuuf gonni gartokkooti jechuudha. Kanaaf kunis akka jabaatuuf asittis deebifnee rukunna. Kanaaf kunis garanaan akka jabaatu amma kan cinaa tirfii ta'e kana irraa murraa ol kaafnee akkanatti irraa murra jechuudha. Kun amma garanaanis muramee amma immoo bakkee kanatti qadaada goonee bakkee kinniin ittiin galu goona asitti. Amma muka biraa finnee bakkee kanatti goonee asitti immoo qadaada baasnee asiin kinniin ni galee. Ammaan duuba kanarra immoo qadaadatu nuwaafi. Amma kana rukunnee finnee bakkee kanatti immoo kana qadaada keechaa baasnee bakkee kanatti rukunna jechuudha. Akkinniin immoo asiin galti bakkee kana. Kana asitti irraa murree asitti rukunna jechuudha kana. Kana bakkee kinniin seentuun amma qottoodhaan keechaa baafna kunu bakkee tana. An keessaa murre kana bakka inni seenuun asitti rukunna kunu. Kana mismaara kana asitti rukunnee akka jabaatuuf asitti rukunna. Kana kinniin asiin seenee as keessa seena kinniisuun as keessan gale. Egaa ka hanga ammaa ka hojjettan gaagura kana xaawulaa kana asii ka'ee hanga asii meetira tokko ta'uu nu ibsitanii jirtanii asii kaasee immoo hanga achii baddaarra 34 ta'uu nu ibsitanii jala 20 ta'uu nu ibsitanii achiin immoo bakka kanniisni seentuuf baatullee hojjettanii nutti agarsiistanii jirtanii baay'ee gaariidha. Kanaaf amma maalidha itti aantanii ka hojjettan? Amma kunoo anduraa amma fidnee kana fireemii akkanatti asii fuunee as keessa rukunnee fireemii irratti daraddaru bakka na rukunna. As keessatti kana rukunna jechuudha. Amma kana rukunna.
lama bata jechu lama bata asidat fidem hanan dama bata dama bata asiraga dami sketcha kadami kamitte ske sarga masetare wan dam kana tura sirrit qabajechu dam sirrit tambatu sukkan haga kilo qelama kilo ko atuba kan jeddan askeche deradere jechu akka bitille da abotit kanaafi kun akka jabaatu immo sumar kun wani kana sirrit jejjebechu wotu ulfat gedi zammate akka gedin cafsine fi wani kana jejjebechu kanaafi sirrit jejjebechu male yokan dammi tulfata haga kilo ku kuda torba yo bat askeche tigadiki tajechu kana mismara sirrit bakke kana jabech wannan isa kana jechu utuba utuba rechu rakun ningne jechu jala hado isa jala ballesa yo chabe mwan baye ballesuf okam motira tufisu danda kanaf jechu kanafin jechu la koni frame kanar kan daradare dam gaga askesati bas yo mo gaga le dam le mo kan ngone tae askesa ke sababne lalu kan dande akana daradare jechu kan am kanaratti kan mo enyu andura gaga waji wan bawu kun gaga qulqullu wan bawu kan kesati akanat daradare kan kanaratti busa jechu daf kanaf kan akana daradare qopesine kan kuno akana daradare kan amma kuno wanna hunda finne kana kidani kana adrat frame wajin gonisan akkanatte kana gone karru kunde kana kuno akkarom nintunde itte gone kana amma kana akkuma tolchine kanatte gammachu dangechine e bakke inni kinini itte arga bajiratu akkatte gal gona qaba amma ye gas gone asirat kinnin dufa bakke kanat hingala yugga inni galet ninje demo asirat egi cha sago dani wanti mo rajirecha kuni hojetamuf wana kandurani kanada sani kanada kan hojetamu sani ti sarariti minaminni qensan ballejiti wan qensan ballejitu kan qensin senu akasan sarariti wan senef qensi sarariti wan senef kanaf kuni mo amachi wan taef jiddu gale sawanta ef guddi tabitu humni mo wannan dandeyen namni kanaratti afa dine kana kana gudda kana humni qote bula kan humni karingen kana gati salbara hakka sawan juruf birri kuma to kofdi balama samba surra kana gati qallari ammun harka sawan juruf mizmaro kan rubi takitti bitate muka isaw fi harka saati nille tarabate yo godate bu'a gari irra argata kanaf wonni yaddamef kanaf kun bu'a gari qaba kilo ko elama kaase kilo ko torba aske sa gize argate wanna bu'a guddara argata tokofa ana kanisni kalawin barbad hababa qe kana gizeda be hababan qe le himbares sababa kanaf akuma bunum lafa badia qonni bode mulan qe lafa badia nu barsi setti misom ni qonna nu barsi set kana ra baranne kana mo umman akati fayyada mujecha araf kun yaddami kana nama gammachi sa askesa ujolle daran ba fatani gizeti mirti tini damman gurgota tikimti afi gimbota kesa argatani gannas ujolle tin barsifanna kana afi jechu dafi kana o jennu akuma argitanitti hojin baaje kana matti tolufi hoji garida hoji kana o jennu kan irrafatamu qabne fi karawatamu qabu muka taula sentimetri sa sodoma kate lamafi cinaf cina karukutamu jirachu qaba jallisa didama akkasumas immoo iddoon kanniisni ittiin ba'uu fi ittiin seenu sirriitti haala gaariidhaan hojjetamee qophaa'uu qaba.
kabiramo framing gubarat di damang di damishani kopai halabare dadan gubarat korkoro ne okinimo laskitin akarom ni sene godame tumuramu kab ka hoji kana kumar gitanitti faida gudda ka qabu antef qonnan bulan hundumtu esayu kajirtan hoji kana to jettanito ka adatirra gara kanat geddertani dam hala gari dan argattani akanyattan ergaki jenan dabarsa galatoma horabula